fardi siidaa hatan siidaa dabalee sini itti wanni itti erganu daangeessani barii turee bulbul farda badii Haacaaluu farda wanni farda waan fardaa sobtacha keessa waarke farda siidaa hataniidha farda siidaa hatani siidaa dabaleen sooree erganu daangeessani barri turee bubbulee fardi siidaa dabalee sun farda Mililik irra taa'ee kunu amma suura ka'e san farda hatame beetta eentati namicha nami hattu humnaan qotee bulaarraa fudhate beetta ijoollee arsadi promotion ka jedhaman bolaa sadan tokko jira siisay bulbula waggaa 8 dura sochii hamaa gaggeessaa turan kitaaba isaan barreessan irratti arge beette siidaa dabaleen kun nama galaan farda isaa kaalchoo fi garbuu qallabaa ture gorroo jalatti oromoon sangaa fardaa isaa maal godha beetta guyyaatti yeroo lama dhiiqa beeke naannoo keenyatti nuti farda goojeedhaaf lolaaf itti qophoofsitu kan leenji'amu garbuu nyaata gorroo jala hidhame namichi kun gaafa farda taphatu beekamaa ta'e odeensi qaba beetta akka kitaaba sanarra jedhutti seenaani gorgisitu taabonni wayiin baay'edhan as birbirsa gooroo kanatti nami kun maqaa qaba siidaa dabaleen kun namicha bira qaqqabe fakkaa Mililik bira odeeffannoo Mililik bira waa maatiin haa taphatu jedhame inni farda isaa miicee maaloo jedhee bareechee galaan irraa sakaraa dhufe beetta sakaraa dhufe goojiirra mul'atee na dhadha'u kana argee nugusni taa'ee argaa ture harkaa fuudhaa jedheen irraa bute beetta waameetu farda akkasii kun mootiif malee nama teebula akka keetiif hin ta'u isa jedhanii nu abaaran sana jettaa mire jedheeni harkaa fuudhee siidaa dabaleen boo'aa deeme kanaaf gaafa amma farda kana laalu nanaara beetta farda hatame farda nu jalaa hatame kanarra taa'anii hin qaanofneen nama qaaneessiteedha inumaayyuu immoo suura kaa'anii cimaanii dhaloonni kun waa'ee farda kanaa gaafachuu qaba barbaachisaa taanaan beetta fardi abbaa qaba beetta war Mililik leellisu ka fardi kasaati jedhu maal jettaan fardi kasaati inni farduma isaatiin dhufee no inni calqaba harree yaabbatee dhufe gara Oromiyaa gaafa seenu seenaa jedhaa bara Haacaaluu miti kan jedhu seenaa immoo rirmi nyaatu beetta seenaan seenaadha okay yaabbii fardaa isatti beekanni amma waa'ee Adwaa faana wal qabate warri lole kun tuulama kana fardaan dhaqee dhukkee irraa kaase minni yaa'u wotorra ka'ee danda'a yookaan qabaniif ittiin deemataan beekamu ammas bari ijoolleen gaafa fakkeessitu siidaa isaa bukkeetti gaafa Adwaan kabajamu ijoolleen jijjirti farda jalatti qabanii kan deddeemu sangaa farda si jalatti hin qaban yoo yaabbii dandeessedha kan yaabbatu namoonni siidaan kun kajiganii jedha siidaan kun yoo jig fardi akkanatti fardi kan Oromoo fardi kan Oromoo akkam tolcha farda akkamitti jigama akkam tolcha kajige yoo inni isaarraa jigsan malee okay ga inni walumaa galattan fardi abbaaf deebi'uu qaba inni dhaloonni hin deeffata baay'ee anaaf sirratti hin ta'in malee inni waan hin oolle beetta waan amma Ameerikaa kana keessatti ta'aa jiru beettaami akkan biyya qaroomte biyya guddatte yakkamaa beeki akkan Mililik siif yakkamaa moo oh my god ani inni gaara reeffaa miiramma ekeraadhanni jechuun seenaa rirmi nyaatu siin jedheera seenaan immoo dhugaa kan sobaa jedhu kan dhugaa jechuun akkamitti namni kana na godheeredhe sobaan si himata nama lubbuudhaan hin jirre aannolee irratti kana godheera calanqoo irratti kana godheera gaafa jedhamu aboo bara sana inni barkanaan mallatteessa jedhan warri harkaan mallatteessu warri maastarsaa fi digirii fi PhD qabu baran mallee ulfajjeesaa jira beettaami inni bar sanatti doofummaa sanaan harma yoo mure harka yoo mure maalin tiniga doofaa waan ta'eef miti qotee bulaarra kan farda hatu kan farda saam walumaa galatti yakkamaa beeta mangisti keetti Oromoon lolti wanni isa khasiidaan isa beeta mangistu kan palaasi mootummaa keettaa sun akkamitti ilaaltate imma maltee fi wanni sun rifadheeran maaliif seete tokkoffaa ekeraa achi keessatti yaadannoo ekeraayyuu gochuun sirrii miti nama intini na yaadda'aaf wanni maaliif seete
warra achi keessatti suurri isaanii bocame hundi garaagarummaa amma uumame sabaaf sablammii biyyattii kana keessatti roorroon ammallee hiikkaan arganne bar yakka isaan raawwatanii ni beekta. Okay? Dhimma godheef isatu beeka waan godheef garuu akka kiyyaatti ta'uu malle maaliif nama harki dhiigni ummata qulqulluu harka jiru ekeraa akkamitti yaadannoo gootee mana kee qarqara goota hin ta'u inni akka kiyyaatti gaa kun sii gale. Dhubirratti saatiin qabnu waan deemuu jirtu fariifachuu jirra. Namootni hedduun hagammaa keessumaa warri sirnaaf xinyaa leellisan Atsee Mililik difend godhu namichi kunini nama Itoophiyaa holy war waraanni inni Oromoo irra godhu waraan qulqullootaa jedhanii warri yaadin jira. Kanaaf deebiin kee maal? Qaamni miidhame immoo holy revenge jechuu danda'a beektaa. Isaan sirrii miti. An kannaan galle silaawoo isaan nabiyyii miti yookaan isaa Iyyesuusii miti. Namumaa miti. Ummanni yakki irratti raawwatame yakkamtoota jedhee malee sabni isaa lafarraa dhumuu qabaa hin jenne bar ummanni Oromoo yakkamtoota yaa amma laal biyya faranjii kanatti gurraachannaa luka dhiqan argiteetta warri adiinam maal beekum abbootii isaanii yakka sana dalaga miti qaroomuun akkasii beeka wallaalummaatti itti taphataa.